oduun keenyatti fufeera. Irreechi duudhaa fi safuu Oromoon qabu addunyaatti agarsiisaa jira jedhame. Godina Bunnoo Baddalleetti ayyaanni irreechaa malkaa addaa banaa birbirsa lakkuu karaa duudhaa isaa eeggateen kabajame. Leencoo Tasgaraa dabalata qaba. Hawaasni wayita malkaa daabanaa ga'uttis abbaan malkaa saaqun abbootiin gadaamoo marga jiidhaan eebbisuun sirni irreeffannaas eegalame. Biyya walii galaa kun afaan maali? Xinnaa walii galaa kun afaan maali? Guddaa walii galaa kun afaan maali? Oromoo marti offola. Ayinoof kala. Uummanni Oromoo marti offola. Ayinoof kala. Offoltii waaqa lafaa taati. Taati. Galanni isaa waaqa lafa gaa. Gaa. Galata isaa waan ni dhagaa. Dhagaa. Nu jenne uuma fu'amnaa jee. Ajee. Nu jenne waan ni macaaftuu lamaa jee. Irreessa kana irreessa milkii Rabbi nuuf haa godhu. Malkaan keenya nagaa ta'u, horeen keenya nagaa ta'u, horiin keenya nagaa ta'u. Ayyaanni irreechaa bakka tokkummaan uummata Oromoo akka ibsaa gaararraatti gamaa gamanaatti mul'atuu fi duudhaaf safuun isaa immoo akka biiftuu ganamaatti addunyaa irratti ittiin ifudha. Aadaa kana beeksisuu fi dhaloota itti aanutti ceesisuu qabaas dhaaman. Nuti immoo dhaloota ammaa aadaa keenya duudhaa keenya sirriitti beeknee irratti hojjennee kana caalaa bareechinee beeksisuu qabna. Gara fuulduraatti dhaloonni jiru eenyummaa isaa kana fudhachuu eenyummaa isaa kana kunuunfatee gara dhaloota dhufuutti dabarsuudha kan inni qabuun jedhaan akka kooti. Irreechi Oromoodhaaf waan hundaadha. Aadaadha, duudhaadha, seenaadha. Amma yeroo ammaatti immoo dinagdees ta'ee jira jechaadha irreechi. Kanaaf hawaasni Oromoo, uummanni Oromoo ayyaana saba bal'aa ta'ee sabaaf sablammii ta'ee jiru kana kunuunfachuu qaba. Duudhaa isaa eeggatee waggaa waggaadhaan inumaayyuu gara dinagdeettis jijjiiraa kunuunfachuu qaban. Ijoollee keessan mararfattan ofii keessan irra jaallattaniif egereen isaanii akka milkaa'uuf maallaqni dhamaatanii qusannaa addaa daa'immanii